Abbaan kan kee abbaa kootti muree jeesse. Akaakayyuun kan kee akaakayyuu kootti muree jeesse. Galaane jedhee na waame. Na waamee? Hayi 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 hayi. Hayi Sodaatina. Eh, Maali eh, sodaatina? eh. Durbummaa koo ishee ijoollummaa sana naaf deebise. Ay, anillee rabbii baay'ee rakkisuu hin barbaadu. Ilaasa kana kan hin barbaadu jedheen akkan itti kolfuu hin barbaadu. Aadde Galaan. Nagaa oolte. Ana uuma. Uumaa. Ee ana uumaadha. Nagaa oolte. Yeroo meeqam itti himadhe eh, galgalaa ganama gaarii irratti darbu malee waan tokko hin godhu hin jedhan itti manii hin dhaga'u. Eh, maali sanyii dhiibduu akkanaa sanatti qabe waaqni jedhan kan. Eh, taakkuu tokko taakkuu lama natti siqa galgalaa ganama lafa kootuu dhiibuu dhiibuu biyyaa fageesse qaata. Maali kun wartuu akkamiiti? Yaay! Yaay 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 yaay! Maali hin jedhan? Maaluma natti erge kana? Eh, galgalaa ganama yaatee natti dhuftee kana maal hin jedhan? Nagaa ooltanii. Tek! Rabbi nagaa sin oolchin. Eh, maaluma narraa qabdaa sin jedhan. Eh, abbaan kan kee abbaa kootti muree jeesse. Akaakayyuun kan kee akaakayyuu kootti muree jeesse. Isaan irraa kan dhaalte jette na balleessuuf deemtaati. Galgalaa ganama maal narraa qabdaa? Dallaa koo jala maal ruuqxeeti kan itti qabduuniti. Taakkuu tokko taakkuu lama natti sittu hin jedhan. Eh? Maali maaliin balleessa? Yoon balleessa sin abbaa kudha mitiin angorsitanii maali balleessaan komee maal angol? Yaa balleessu waaqni. Eh? Maal maaluma narraa qabda hin jedhan. Eh? Galgalaa ganama kan itti taakkuu tokko taakkuu lama natti siqaa deemtu kun maa inni hin jedhe badiin koo. Eh? Eh? Kan kee achitti eeggatteen qotattu. Eh? Maal rabbi nagaa buusu jedhaa kadhadhaa maal? Eh, ana nagaa buusu sirra moo balaa buusu. Jala, Dhageesse? nagaan oolaa. Eh, ana nagaa oolchu sirra moo balaadhaan oolchu. Rabbiin nagaa silaa. Galatoomaa. Erbee wayiidha. Qoy, afachu. Beekaa koo bira dhaqee, beekaa kootiin ol xaxee, gadi xaxee, takaalee namummaadha yoon isheen baasin ta'e an dhuguma galataa miti. Mm. Mm. Maalo maalo maalo. Maal? Eh? Maal taate? Maalo maalo. Ilma badhaabaa. Isa kam? Uumaadha. Uumaa. Utoo na jarjarsuu laga sii deeme. Erga du'ee ni hoggaa. Erga du'ee maalii jettaa? Kuno guyyaadhuma kanaan dhufe galaane jedhee na waame. Na waamee? Galaane jedhee na waame. Sila ekeraa ni waama. Sila ekeraa waama. Maal jettaa? Eh? Na waamee? Na waame. Galaane jedhee na waame. Tanaas otoo abjuudhaa? Maalidha? Abjuu maaliitii ija koo tanaan argee dhufee siin jedha. Maal ta'e kun immoo? Na bade, na bade, na bade, na bade. Ee deebisi gurbaachi. Echi baasii keessaati. Maali isaan arguu isatti oofanni? Deebisi hin jedhe. Nagaa oolte. Nagaa. Ana uumaadha. Uumaa. Ee ana uumaa. Duuteettam. Hin duune. Maal boo'icha kee teenyeerram? Hin duune. Duuteetta bar boo'icha kee teenyeerram. Hin duune rabbi rabbi rabbi. Duuteettan jedhe. Maal boo'icha kee Eeyyee, teenyeerra? Akkas taanaan du'eera. Eessaa baate ree? Rabbituu na erge. Deemii gaaffii sabni koo qabu rakkoo garaa isaanii fedha garaa isaanii waan dachee irratti barbaadan hundumaa irraa barii kottuu jedhe rabbi na erginaan hin dhufe. Akkas taana yoo waa sitti meetti naa qaqqabsiista. Rakkoo hin qabu siin qaqqabsiisa. Tole yaa rabbi si haa galatu. Waan dhabne tokko illee hin qabnu hundumaa nuuf laatteetta. Oomaa sirkaan dhabne oomaa tokko illee si haa galatu. Siin jedhaniiru jedhitti naaf hima daraagi. Tole tan. Afachu. Waan dhabne tokko illee sirraa hin qabnu hunduma nuuf laatteetta. Kunoo laga laga burqaa, asiin boolloo, asiin waashaa, akkasuma illee siin qarsaa. Jennee kunoo Laga lagaan gandaa wal qoodaa jirra. Jaalalli gidduu keenya hin jiru nagaa hin qabnu. Kan nu hanqatee jaalala qofadha. Jaalala qofaa nuuf kennii jedhitti nuuf himi. Dachee guutuu qilleensa mijataa nuu kennite galata kee garuu immoo kutaaf gandaanii wal qoqqoodaa jirra jaalalatu nu gidduu dhaabadee Jaalala nuuf jechaan. kennii jedhi. Jaalala qofa nuu kenni. Eeyyee. Ittan siif hima. Tole. Afachi afachi waan tokko na gargaarta. Tole. Mandararra deemii nama kana hundumaa walitti qabii carraa kanatti fayyadamanii rakkoo garaa isaanii fedha garaa isaanii hundumaa akka isaan rabbitti dhaammatanii fi amma kana Hundumtuu dhufu. amma hunda Rakkoo isaanii garaa isaanii dubbatanii dhufanii. tokko utuu hin hambisiin Deemee waamee dhufa akkas carraa taanaan. kanatti haa fayyadaman. Hariifadhu. Ani maalittan bare tokkos ta'e maaliifan baqadhaa? Kun raajiidha. Mataa qabadheen iyyeem. Raajiidha kun waan raajiidha kun. Afachi afachi. Ofii deebiin hin turaa. Deebii maaliit tura? Amma amma dhufa. Maaloo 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 nu baay'ee man caccabee baqadhe. Eessaa dhufeedha? Nu caccaban baqadhe. Ilaamee gurbaa. Namtichi waa rabbi biraa dhufee jedhan suni isa kamiin jedhan. Rakkoon tokko hin jiru. Rakkoo Ka'an jedhe sodaatina. Oomaa rakkoo tokko hin jiru. Rakkoon hin jiru. Maaliifi rakkoo garaa keessa hin jirutti himatti waan ta'eef hin sodaatina. Oomaa rakkoo hin jiru sodaatina. Haa sodaatina jedhe. Rakkoon tokko iyyuu hin jiru. Rakkoon hin jiru. Hin jiru. Rakkoon hin jiru jettee. Eeyyee sodaatina. Tole. Atollee rakkoo kee hundumaa natti himatteetta. Mee ati hoo isin hoo hundumti keessan rakkoo keessanii fedha garaa keessanii hundumaa natti himattu ani immoo rabbi biraanin isinii ga'a. Mee ati itti fufi mee. Anaaf kan itti naa himtan biyya alaa deemee makiinaa maal fakkaatu mana maal fakkaatu haadha warraa tokko bira kaa'ee konkolaataa koo qabadhee gokkanatti bashannanu ishuma kanatti naa hima. Kanuman itti si hima. Eh. Tole. Mee ati hoo Ani immoo ilkaan koo ishee gurraattii kana naaf addeessee durbummaa koo durbummaa koo ishee ijoollummaa sana naaf deebisee hudduu koo hudduu koo dargaggummaa naa deebisee dargaggoo asii achiin asii walirra korsiisuun barbaada yaa rabbii jedhe itti naaf himi. Durbummaa kee ijoollummaa sii deebisee Eh. ilkaan kee adiitti akka sii deebi'uu barbaadde. Eeyyee. Kanuman itti sii hima. Tole. Tole. Isin hoo isin hoo Anillee rabbii baay'ee rakkisuun barbaadu. Iccitiidhaan an sitti madha. Jedhaa homaa rakkoo tokko hin qabu itti madhaa. Itti madhaan jedhe. Iccitiidhaan ani sitti madha. Ani Icciitiidhaan ani rabbiin himachuu baay'ee rakkisuu barbaaddani? waan hin barbaanneef. Isin bira dhufuure. Koo kottu kottu. Erga icciitii ta'e rabbi duraa kan dhokatu tokkollee hin jiru. Ay suutuma an atta deemi malee. Himadhaa gaa rakkoon tokko hin jiru. Rabbi duraa maaltu dhokata? Achuma dhaabadhu. Achuma dhaabadhuuti. Ilaamee diina koo diina koo diina koo ol xaxee gadi xaxee takaalee inni karaa dura yeroo inni taa'ee kadhatu ani immoo deemaa dhaqee kana kan hin barbaadu jedhee akkani mataa isaarra dhaabadhee itti kolfu. Kanuma duwwaa rabbitti naa himta. Diina keessan mataarra dhaabachuu barbaadan. Akkani xaxee karaa dura taa'ee kadhatu. Ani immoo yeroo sanatti dhaqee man mataa isaarra dhaabadheen ilaasa kana kan hin barbaadu jedheen akkan itti kolfuun barbaada. Kanumaan itti isin hima. Kanuma duwwaatti naa hima. Tole rabbiif kan dadhabamu tokkollee hin jiru. Haa ta'u tan isinii hima. Rabbi duraa maaltu dhokata jettaniiti. Rakkoo keessan hundumaa fedha garaa keessanii isinii fuudheera. Kana immoo rabbi biraan isinii ga'een dhufa. Ammasitti obsaan na eegaa. Ol xaxee Gadi xaxee chakaalee namummaadhaa baasee kan farra hin qabne kana isayyuu fuulleetti dhaabattee na ilaalti. Yoon ittiin kolfute. Konkolaataa koo oofee durboota ishee diimtuu, ishee magaalaa, ishee furdoo, ishee qal'oo otoo hin jedhin hunda ishee funaanee gidduu ciisee gamaa gamanatti hoggaa bashannanuuf. Yaa Rabbi, hunduma keenyaaf jaalala. Jaalala nuuf kenni yaa Rabbi. Hunduma keenyaaf jaalala. Jaalala qofaa si kadhanna. Jaalala. Ilkaan koo ishee gurraattii kana naaf addeesse, durbummaa koo, durbummaa koo isa ijoollummaa naa deebise, hudduu koo, hudduu koo dargaggummaa yoo naa deebise, dargaggoota gamaa gamasii walitti buusee, walirra koorchiise, ani galaana. Yaa Rabbi, isheema kana na dhagaye, isheedhuma kana na dhagaye. Gaaffii keessan, fedha keessan hundumaa kan hunda keessanii Rabbi biraan isinii ga'eera. Innis ammaa dubbiin kun xumuramutti ana biraa dhufanii jedhe. Isa dura garuu nama akka ofii isaatti obboleessa isaa jaallatu, nama ollaa isaaf gaarii yaadu, nama qajeelummaan guutuu ta'e, kan hammeenya tokkollee namatti hin yaadne, nama baay'ee jaalalaan guutame kan ta'e ana bira dhufa. Kana dhoksee garuu namni hammeenyaan guutame, jibbaan kan ollaa isaa hin jaallanne yoo dhufe achitti hafuun jira bara kana bara. Achitti haftaa. Achitti haftaa. Achitti hafuunis jira. Ishee magaalaa, ishee furdoo, ishee qal'oo otoo hin jedhin hunda ishee funaanee. Xaxee chakaalee namummaadhaa baasee. Yaa Rabbi, hunduma keenyaaf jaalala. Jaalala nuuf kenni yaa Rabbi. Hunduma keenyaaf jaalala. Durbummaa koo, durbummaa koo isa ijoollummaa naa deebise, hudduu koo, hudduu koo dargaggummaa yoo naa deebise.